Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gara hojii deebi'uuf yaalaa jirtanii? Taate erga akkas taate, dhukkuba koronaa kanarraa of ittisuuf jecha gorsa armaan gaditti kennamu kana qalbeeffadhaa. Durarratti yeroo gara hojii deemtu baaskila yookiin miila kee fayyadadhu, yaabbii kaan irraa akka fagaattuuf jecha. Yaabbii akka bus, taaksii, baajaaj fi kanneen kana fakkaatan hundarraa, yaabbii namaa wajji walitti fidu hundarraa fagaatuudha. Harka kee amma ammatti dhiqatuu hin irraanfatin, keessattuu gara hojii hogga seentuu fi hogga hojiirraa baatu. Ammas odoo nyaata hin nyaatinii fi erga nyaata nyaattee boodallee amma ammatti harka kee saanitaayizaraa fi saabunaadhaan dhiqatuudha. Ammas haga meetira 2 yookiin faanta jahaa takka nama hundarraa fagaatuudha. Biiroo kee namarraa waan akka daawitiitiin daangeessuudha. Bakka namni hedduun itti fayyadaturraa fagaatuudha. Bakka akka alwaadaa yookiin kushiinaa, yoo danda'amte nyaata mataa keetii ofiif fidatuudha. Teessoo qaamaan walitti dhufanirraa fagaatuudha. Yoo dandahame bifa onlaayinaatiin teessoo taa'uudha. Dhumarratti yoo siif nagaya tahe, yoo hawaasa keetiif nagaya tahe qofa gara hojii deebi'uu qabda. Ammas gorsa adda addaa beektotni keenya kennan hunda dhaggeeffannee akkaatuma isaan ja'an sanitti hordofnee dhukkuba kanarraa walaba tahuudha. Dhukkubni koronaa kun akka hawaasa keenya jidduu hin facaaneef hundi keenyaahu waliin haa hojjannu. Hedduu galatoomaa.